Saniifuu daawwattootaa fi hordoftoota kiyya yoonii fi nanarraan tan arrame arra booda jechuu tana duraa booda dogoggora deebi'e anuu Maraattuma jaan sanii maraattuudha ati maraattuudha malee fayyaan qabdu meeqaan tamtuu naan jechuu jira. Ani silaa maraattuu tana hundallee anumaaf godhee maaliif jennaan maraattuu yoonii fi ati firraa dubbatte yoonii fi ati loltee yoonii fi ati roorroo si galuu deemta yoon ati firraa mormitee firraan dhorka jettee namni maraattu si fixa. Anammaan tana irra guddaan namaa yoon haasoo namaa nama nama haasoo nagaa kana yoon an haasoo nagaa kana namaa wajjin haasa'u namni ni lolti waan lolutti fakkaatti ilma namaa jechuudha. Ani haasoo Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa dhufeetiin jira deebiitiin jira. Duraan dursee salaamtaa itti ta'uun irraa burqitee bakkuma isin jirtanitti isin haa rakkabtu isiniin jecha arraan tana yoo maal qabattee deebitee jechuun keessan hin oolamu akkuma gartan duraan bakka itti jechuun hidhamee taa'u jiru bi'ee deemee akkasuman ammas bakkan dhaqes agartanii jirtan na fakkaata achiis akkasuma deemeetiin jira kunoo ammaan tana deemee mana An ammaan tana achiillee deemeetiin jira. An ammaan tana nama takka bira hin jiru kophaa kiyyan jira. Namarraa achi ba'ee akka nama ijaan hin garretti bakka namni takka bakkuma bakki namni takka hin jira dhaqee maaliif jennaan yaa'ii tana yoo hin dhiyeesse malee yaa'iin waan kanaafi waan na barbaadduuf hin beeku ana jala fiidi. Anis waan kanaafi kalas firraan dhiyeessuu eegalee ammaan tana yaa'ii aslan nama sin tuquu gana as as booda nama hin tuqu namnis nan tuqini maaliif jennaan yoo ni fi nama tuqe malee namni nan tuqu yoo nani fi an tuquu baadhee namni na tuqu hin jiru aslan ni beektanii. Saniifuu an ammaan tana as booda nama takka hin tuqu. Yaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya isinilleen naaf du'aa'ii godhaadha. Isin daawwattootaa fi hordoftoota kiyya arraan booda an badiitti hin deebi'u. Urjii rabbi si haa qajeelchuu warri naan jettanii. Urjii ati akkanaa miti. Akka kun sirraa hin fakkaatu. Ati dhalaadha. Dhaabbadhu urjii waan akkanaa kana hin dalagini waan akkanaa kan hin hojjetini waan akkanaa kan namarratti gocha akkanaa kan namarratti hin hojjetini warra naan jechaa turtan hundi keessanuu galatoomaa hedduu takkan isin galatoomfadhaa maaliif jennaan anilleen if harkeetiin jira if duuba deebi'ee as booda nama hin tuqu nama na tuqus maaliif jennaan yoo namni na tuqellee as booda nama takka maqaa hin kaasu nama hin tuqu yaa rabbii kiyya haa ati na bira jiraadhuun jahaa waa hundaafuu maaliif jennaan dogoggora kiyya beekeetiin jira arra booda nama hin tuqu nama hin barbaadu kana barbaadillee hagan danda'uun hin dhiyeessaa yoonifin ammoo dadhabee san booda namatti himadhaa namaa jira namatti namadhaa namni yoo narraa dhorku dadhabee san booda kaa haa lubbuun teena dabartuun jaa as booda nama tuqu yoon ifina nama tuqee anuu maraattuudha fayyaan qabu ifin jaa osoo namni naan hin jenne anatu ifin jaa an maraattuudha yoo narra booda nama tuqee isinillee naaf galatoomaadha warri gartee micoo wallahi rabbiin si haa fayyisu naan jettanii koomantii tasin jala deemeetiin dubbisu jira warri si haa Rabbi si haa fayyisu yaa urji. Ati ifumaaf kana hundaaf goote namni si godhe hin jiru yaa urji ati kanarraa dhaabbadhu atiin tun dhalaadhaa nama hin tuqinii namni yoo ati xuyxe malee namni sin tuqu if kabajii yaa urji warri naan jettanii wallaahi billaahi daawwattootaa fi hordoftoota kiyya galatoomaa hedduu takka isin galatoomfadha akkasuman isin gammadee isin silaanii fi gartee minaana'uu baattanii aniin tun intala Oromoo ta'uu baadhee akkana waa naan hin jettanii nin beeka. Naaf galatoomaan isin jaa dhaabbadhu waan akkanarraa kan jettanii jechuu badiin anti jiru san dogoggoraan anti jiru san isin gartanii ifiif beektanii akkasitti naan Koomantii naa barreessitanii irraa na deebisanii fi hedduu takka naaf galatoomaan isiniin jaa isinilleen kaa an waan hin jee kana ganaa itti deebi'u isiniin jeetiin jira yoo nanti deebi'e maraattuudhaan maraattu san dhugumaan maraattuudhaan namni hundi irra guddaan namaa kaa lafatti na arkee na beekuu fi kaa qilleensa kana gubbatti na arkellee micooti ni maraattee maraattuudha jettanii koomantii irra na barreessanii ni jirtan jeetiin yaada koomantii san irra deebi'eetiin dubbisu jira. Naaf galatoomaa naaf galatoomaa hedduu takka naaf galatoomaa yooni nan irra booda namatti deebi'ee anuma irraa ture sammuun tiyya fayyaa na qabdu warran duraan akkatti dhaadadhee akkanas yoo nan garteemi mataa kee keessin babbashasin kiyyaan jeenillee dhiiseetiin jira maaliif jennaan tuffadheetiin isumaa isumaa garteemi tuffadheetiin nama natti fakkaatu dhiiraa natti fakkaatu dhiirti yeruma nadha dubbattuu hin qabdu dhiirti an dhiira jettee ifitti amantuu dhiira akka ifittuu hin dubbattu jeetiin yaada An jechuun isa arkeetiin nadhummaa isaa ta'uu isa arkeetiin dhiirtii dhalatti dubbattuu ifiifuu gartee nadhoon geessu jeetiin jala hafee hundi isaanii arra booda nama tuquu nama ol godhadhee ija keessa ilaalu kaammoo na barbaadee namni ni jira namatti firraa himtaa tamaam yookaan namatti firatti himattaa yookaan manguddoo jira nama sirra guddaa jira nama waan takka yoo rakkoon sirra rakkoon takka si qunnamtee itti dabarfattuu jira warra akka isan fatti ni madda malee arra boodanillee nama tuquu nama na tuqe an isinin jeetin jira yoo inni nama tuqe maraattuudha maraattuudha maraattu jaa komantii na barreessaa wallahi billahi dhugaan isinin jaa ana arra booda nama tuqu jeetin jira irra deddeebi'ee ammallee arras taanaan borus taanaan silaa garteemi an nama tuqu jechuu kanaafuu ammaan tana kan ol bee irra guddaan nama kafiidoo maru meeqaan tam yaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya maaliif jennaan namni ni beektan namni ammaan tana yooni fi ati callistee yooni fi ati garteemi an ammaan tana akka mataa kiyyatti silaa Yaa'ii nama wajjin hin godhu ture. Bas maaliif jennaan yooni fi ati callistee namni sodaatti fakkaatti. Ammaan tana an callisee ol ba'ee arra booda naman tokko jee fiidiyoo maru kiyya kanaa fi arra gaa fiidiyoo tiyya arkanii ol ba'anii waan fedhan haasaanii. Maaliif jennaan duuba hayyee ogga kanaa kana si aartee maaliif aniin tun gartee aniin tun namarra adda hin taane maaliif nama kana jalaa usee nama kana tokko jee dubbadhaa sodaatti fakkaatti. Jee waan na dubbisu sodaa nama fakkaatti. Maaliif jennaan, yoo natti akkas jette namni sodaa itti fakkaatti jechuuf hin jee. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, silaa aan ittiin dubbadhu dhiisee yoo nan dhiisellee sin dhiisanii. Namni ammaan tana yoo ati dhiiste sin dhiisu. Ati akka nama dhageenye, akka nama waan tokko hin beekne, wallaalaaf gootee, waan feeteef gootee, yoo natti callistee sodaa itti fakkaatti. Saniifinan ol bi'ee yoo fi namni na dubbise na tuqeessa fidoo isaanii oggan argee garaan kun na gubatee ol bi'ee waan fedhe haasee fidoo maraa. Isin ammoo narraa dhiifama ta'a isiniin jechaa, isin akkasitti gartee na jajjabeessanii, "Yaa Urjii, kanaa miti, akkana ta'e, kanaa miti, akkana ta'e," warra naan jettan galatooma. Irra deebiitiin isin jaa, ammallee irra deebiitiin isin jaa. Ani wallaahi billaahi akka nama takkatti silaa nama tuqu, nama na tuqus silaa gartee namatti ni madha akkuma jee. Ammoo ogaanii fi namaa jaasa'ullee ammaan tan ogaanii fi numaa loleyoo yoo nachi loleyoo san daran namni ammoo, "Ati maraatuudha, intala fayyaan qabdu, maraattee jirta, namni si wallaanu hin jiru, firraa hiinee si wallaanna," meeqaan tamtu naan jaa. An maraadhee osoo hin taane nama biyya tanaatutu, nama garteemi namaatutu si maraacha, namaatu waan meeqa si godha, namaatu rakkoo meeqa keessa si buusa. Ani silaa akka kiyyaan garteemi dogoggora meeqa keessa qaatan bu'ee qaatu lubbuu namaatu dabarsee silaa jechuun an qaata lubbuu namaatu dabarsee. Maaliif jennaan, an waa hunda obsitu malee keessaan keessan dabartu. Maaliif jennaan, waan hedduu takkan obsu ture, takka takka inumaa tan ol biyya baafadhu sun akka wantiiti. Maaliif jennaan, dubbiin tun yoon ifin akkatti gartee waan namnaan jiru kana hoggan dhagee gurratti caljee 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 san booda yoo dhukkuba namatti taati, ifirraa baafachuu sun inumaa bareeda. Maaliif daa'imummaa tana cugaara na qabaan naman tuqu arra booda kana tuqe immoo warra balkaa banuun dhiisu. Ammoo nama na tuqe naa beeka, ifii nama tuqu ammallee nama dhiiseetiin jira. Alhamdulillah, anillee qabbanaayitiin nagaan mana taa'u jira. Namni takka nan ga'u, nama hin ga'u. Bakka itti deemee yoo hin deemee nama dhaqe malee nama bakka itti wal garuu nu qabu. Anis deemeetiin bakka kophaa kiyyaa jiraachuu jira, jireenya kiyya kan dhuunfaatiin jiraadha, naman tuqu arra booda. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, waan babbareedduu, waan nama bohaarsaa, waan nama gammachiisaa, waan akkana akkanaa fa'a viidiyoo isinii marree isiniif gadhisna. Amma booda nama sin tuqu jechuun. Maaliif jennaan, yaa'iin faayidaa hin qabdu arkeetiin jira. Faayidaa takka hin qabdu. As hin seenetin achiin bee, achiin seenee achiin baa, waan takka faayiduma isiitiin dhabee ammaan tana fa'a jalaa galee nama kana nama tuqu jee namarraa adda ba'ee bakka namni takka nan gara hin jira. Ammaan tana nama takka khalaas namaanis wal quba qabu, namnis na quba qabu, anillee nama quba qabu, namarraa achi bi'eetiin jiraachuu jira. Arra booda nama tuqu yoo inni nama tuqe an maraattuudha, maraattu, maraattu, maraattu naan jaadhaan isin jee, irra deebiitiin isin jaa. Maaliif yooni finan as gubbaa ol bee anammaan tana hoggan haasoo namaa kana haasa'uu inumaan inni feffehamaa. Maaliif jennaan, aniin tun maaliin ta'ee if keessa deebi'eetiin waan haga tana dura hojjechaa turee fi waan nama godhaa turee fi akkaataa anis namni godhu an nama godhuu caalaa waan namni godhe irra baay'inaan irra guddoodha. Anillee nama tuqu, yoo namni tuqe illee arra booda maqaa namaa nama anis arra booda yoo namni tuqe illee maqaa namaa nama kaasu jeetti. Ammaan tana khalaas jireenya kiyya nagaan jiraachuu jira. Anillee irtaayetiin murtaahee murtaaha jee jiraachuu jira. Akkana malee as yaa'ii gootee yeroo hunda faayidaa hin qabdu yaa'iin. Yeroo hunda yaa'iin faayidaa hin qabdu. Ji'eetiin an akka nama takkatti namarra achi bi'ee kophaa kiyya jiraachuu jira. Zanaa fataajii jireenya fataajii kana jiraachuu jira. Hogganii fi saayidamii afur dhaabbattee namaa yaa'ii godhaa oolte, mataan kun gara nagalee, mataan kun ogee waan biraa keessa mutiitu nagaltee. Aniin tun seera gartee karaa maraachuu takka galee akka nama maraatuu ta'e ni maraachi, namaan na maraachee, namaan na maraache. Arra booda nama tokko kun kophaa kiyyaan jira. Gana waan adda addaa, waan nama gammachiisaa, waan nama bubbu'aarsaa, waan nama ni jiraami, waan adda addaa kan piraankii fa'aa, waan fedhes haa ta'u kana fa'aa dalagee gadhiisudha malee yoo ta'e illee naarra yaa'ii asii yeroo hunda nama cafaqee dhiiga kanarraa buusee san dhiira tana fidee kana kanatti kana fidee kana waliin akkana fixaa ooluun faayidaa kanaaf hin qabdu. Faayidaa isii dhabeetiin maal naa gootii akkana yaa'ii godhaa ooluun tun naafillee faayidaa hin qabdu. Nama siinqee maaliif inni mataa keessa cinqa akkuma nama cinquu mataan keessan daran na rabbashamaa, nama maaliif hin rabbashee ifillee rabbashaa je'eeti. Waa hunda argee gayyaadee inni akka nama takka yaadee jechuudha. Nama kana takka jalaa galee kophaa kiyya nagaan jiraachuu jira. An naman tuquu, namni bakka itti wal geenyuu qabnu amma booda namaan bakki itti wal geenyu nama nama keessa jiruututu namaanillee wal gaa jeeti yaada. Ammoo kabakaa ani tun namarraa bi'eetiin kophaa kiyya jira. Gaafa barbaadata bakka nan jirutti natti dhufan gaayaa boo. Guyyaa san obboleessa kiyyaa, obboleettii tiyyaa, dhiiraa ta'uu dhalaa haa ta'u, guyyaa san gartee miti haa ta'u guddaa haa ta'u. Shumman tintee bishaan fittee ammoo asi tuqutti hin jiru. Abbuma fedhee kana nama tuquu nama tuqu jeetiin jira. Kaa'ii fi na barbaadee bakka nan jirutti, bakka nan jiru natti dhufee sun barbaada kiyya qabaa tamaam. Sun barbaada kiyya qaba. Guyyaa san lubbuun tiyyaana dabartuun jira, lubbuun ol baati malee gadi hin baatu jeeti yaada. Abbuma fedhee taanaa yooni fi yaa'iidhaaf keessi nama hundaan na beeka, abbaa takka irraan dalagu, nama takka irraan dalagu. Guyyaa san obboleessa kiyya yoo dhufe, obboleessa kiyya sanuu dheehaa waliin na jallisu malee obboleessa kiyya laa waliin jiru jeeti yaada. Saniifuu daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, an nama tokko arra booda yoo nama deebi'e anuu maraatu dhufe jeetiin jira. Maaliif jennaan, ani akka nama takkatti yaadeetiin jira. Duuba deebi'e anuu waa hunda yaadee, waa hedduu takka iddoo qaqqabee as qabee achi qabee, maali maaltu kana hundaa na godhu ture, san hundaa yaadee akka nama takkatti khalaas waa hunda jala qalal jee, waa hunda jala galee taa'u jira. Isinillee du'aa inaaf godhaadha. Naaf galatoomaadha. Akkuma isin garteemi akkanaa miti akkana malee in atiin tun intala dhalaatii maalii kayattanii osoo loli akkuma dhufuu ni dabraa namni namaa wali lole hin jiru ati intala kabajaa hin qabdu meeqaan tamtu na arrabsu jira ka ana arrabsanillee naaf galatooma kana faarsanillee ka garteemi na gorsitanillee hundi kasanuu galatoomaan isin hin jaa maaliif jennaan isin ilmaan Oromooti isin saba kiyyaa an waan feetan naan jettanis yoon isin na arrabsanis yoon na faarsanis yoon waan feetan naan jettas An nin fudhadha an obboleettii teessanii obboleettii teessanii aniin tun intala Oromooti an silaa gartee mi namni dur jirtii namaa wal lole yoo namni namaa wal lole namni yoonii fi namaa wal lole arrabaa fi ilkeen wal lotti dirqama namni baalagee ta'uu taakkana taakkasi jee arrafamu qaba ammoo isin naaf galatooma na arrabsallee. Akkasitti daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa ni beektan isinillee namni hin dogoggorre hin jiru urji dogoggortee jirtaa dogoggora kan kee kana sirreeffadhu Kanaan jettan wallaahi billaahi hedduu takka si galatoomfadha obboleessa kiyya obboleettii tiyya xiqqaa fi guddaan kassan naaf galatoomaan isinin ja'a. Maaliif jennaan isin waan obboleeyyan kiyya taataniif waan naaf naataniif waan garteemi anarraa naatanii micoo akka inni ta'u akkanaa wanni akkanaa kun sirraa hin barbaachisu wanni akkanaa kun sirraa fokkotaadha irraa gorsi waan akkanaa kana jettanii warri na gorsu turtanillee irra guddaan keessan koomantii kaantutu garteemi waan fedhe haasaa malee kun akka nama na gorsuuti naaf galatoomaan isin jaa ammoo kana arabsanii fi kana gorsanii fi kamaal hundi keessanuu haalaa ni jiraami naaf galatooma naaf galatooma hedduu hedduu takka naaf galatooma ammaan tana anuu anuu bakka itti ganaa namaa wal ga'uun qabu kophaa kiyyan jira jireenya kiyya kophaatiin jiraachuu jira abbaa hundarraa nama hundarraa achi bi'ee nama dhiisee nama kana jibbeetiin aakhira jibbeetiin maaliif osoo nama jibbuu hin taane dubbii isaanii jibbee irraa achi bi'ee kophaa kiyya murtaa hajee jiraachuu jira. Anuu takkittiin akka nama kumaatii yoo tokko na bira jiraachuu baatellee an geelee tiyyaa obboleessa kiyyaa obboleettii tiyyaa haadhaa fi abbaan fiiftaa biyya namaatiin yoo inni namallee qabaachuu baadhee waa hundi kiyya anuma obboleessa obboleettii haadhaa fi abbaa geelee wanni hundi kiyyaa na ani ifiin taphadhee ifiin koflee ifiin bu'aaree akkam fedhan ifiin taa saniifuu namarraa achi ba'uun kiyya an mataa kiyya if abdadhee jechuu ka abdatan rabbumaa rabbii gaditti matuma kiyya kanaa anummaa nu ifumaa if abdadheetiin ifumaaf jireenya kiyya khazanaa jee kafataa jee jiraachuudhaaf fuulduraaf illee ammallee fuulduraaf illee akkasitti jiraadha jeeti yaada. Nama takka hin ga'u namni nan ga'inii nama hin tuqu namni nan tuqinii kanuma wanni biraa hin jiru yoo nama tuqe namni na tuquun oolu tamaam yoo nama barbaade namni na barbaaduun oolu yoo nama dhiises namni akkasuma na dhiisa. Saniifuu maaliif kana hundaa if cinqee namallee cinqa jeetiin waa hedduu takka qabee ol qabee waa hundi isii wal bira fidee maal je'ee gartee waa hundi isii ilaalee haggan gaafa mushaakela godhu jiraadhuu fi hakkiin itti amma jiraadhu garaagarummaa hedduu hedduu garaagarummaa qaba. Maaliif jennaan gaafa ammoo nama keessa jiru san namaa wajjin wal lola sa'aa 24 teenyee yoo hojii taphachuu jiraanne ol ka'ee akka hagan itti nama dha'uun arku namnis akkasuma na dha'a bas achiraa mushaakila eegallee jira. Yoo inni kophaa kiyya biyya kophaa kiyya jiraadhe zanaa fataa jeetiin nama hin ga'u bakki itti nama ga'uun hin jirtu bakki namaan itti wal geenyu hin jiru kophaa kiyya namarraa bee jiraachuu jira. Takkasitii daawwattootaa fi hordoftoota kiyya hanga viidiyoo biraa qabadhee isinii deebi'utti viidiyoo akkam viidiyoo mushaakila hin qabne viidiyoo yaa'ii hin qabne viidiyoo gartee mira waan isin bohaarsa ni jiraami waan takka takka hagan qabadhee isin deebi'utti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.